Gama kaaba lixa Itoophiyaan daangaa Sudaan waliin waldaangeessutti haleellaa loltoota Itoophiyaan gaggeeffameen loltoonni Sudaan ajjeefamuu isaanii Sudaan himatteetti. Mootummaan Itoophiyaa garuu daangaa kana irratti finciltoota Tigraay lo'anii biyyattii seenan rukute malee loltoota Sudaan irratti haleellaa hin banne jechuun deebii kenneera. Ammayyuu taanaan gabaasa dabalataa qaba. Waraanni Sudaan ibsa gaafa Sanbata darbe baaseen waraanni Itoophiyaa fi milishaan waliin ta'uun daangaarratti loltoota kiyya irratti haleellaa raawwatanii miidhaa geessisaniiru jechuun ibseera. Ta'us miidhaan dhaqqabe hammasi jedhee ifatti hin dubbanne. Himannaan akkanaa gama Sudaan yeroo dhiyaatu kun kan jalqabaa miti. Baatii Fulbaana darbees Sudaan waraanni Itoophiyaa daangaa cabsee natti seene jechuun himattee turte. Yeroosis mootummaan Itoophiyaa himannaa kana balaaleffateera. Waraanni Sudaan ibsa baaseen waraanni Itoophiyaa fi milishaan Alfashagaa Al-Sugaaritti haleellaa banuun ajjeechaa raawwateera jedheera. Humnoonni keenya haleellaa kana ofirraa qolataniiru. Kanneen haleellaa raawwatan irratti lubbuu namaa fi qabeenya irratti miidhaa geessisneerraa jechuusaa Reuters gabaaseera. Reuters madda waraanaa eeruun akka gabaasetti loltoonni Sudaan ajjeefaman jahadha. Ta'us gabaasaaleen kaan kanneen du'an lamadha jedhu. Miidiyaan Turkii Anaadoluu madda eeruun akka gabaasetti waraanni Sudaan ajjeefaman lamadha. Kan madaanis akka jiran gabaase. Dabalataanis maddi kun Sudaan Tiribiyuun waabeffatee akka gabaasetti Itoophiyaan midhaan qonnaan bultoonni naannoo Amaaraa facaasan akka sassaaban tumsuuf, akkasumas finciltoota Tigraay danquu fi tarkaanfii kana kan fudhattee jedheera. Dhimma kana irratti deebii kan kennan Ministir Deetaan Ministeera Tajaajila Koominikeeshinii Mootummaa Itoophiyaa Aaddee Salaamaawit Kaasaa, gama Sudaaniin irra deddeebbiin finciltoonni Tigraay gara Itoophiyaa seenuuf ni carraaqu jedhan. Itoophiyaan hariiroon biyyoota lamaanii akka miidhamuu akka hin barbaanne simaniiru. ከሰሞኑ በተለይ በሱዳን በኩል ሰርገው የገቡ Dhiyeenya kana keessumaa karaa Sudaaniin seenuun gartuuleen humna balleessaa kanaa uummata irratti miidhaa geessisuuf yeroo yaalanitti mootummaan tarkaanfii fudhachuun isaa ni yaadatama. Kana garuu miidiyaaleen adda addaa karaa dogoggora ta'een yommuu gabaasan agarreerra. Keessumaa miidiyaaleen tokko tokko humna waraanaa Sudaan irratti haleellaan raawwatameera jedhanii akkaataa isaan itti gabaasan guutummaan guututti dogoggora ta'uu isaa ibsuu barbaanna. Gartuun shororkeessaa Itoophiyaa diiguuf hidhatee kee Sudaaniin bakka itti dhokatu akka hin goonee fi darbeeyyuu miidiyaalee tokko tokko irraa hariiroo biyyoota lamaanii summeessuu fi balleessuuf jecha gabaasaaleen ba'an kunneen biyyoota lamaan miidhuuf kan ka'an ta'uu isaanii hubannoo keessa galchuun, mootummaan Itoophiyaa kun hariiroo biyyootii lamaanii irratti dhiibbaa uumuu akka hin dandeenye guutummaatti akka amanu ibsuun barbaada. ጫና እንደማያሳድር ያለውን እምነት መግለጽ እወዳለሁኝ። Waggoota dheeraaf qonnaan bultoonni Itoophiyaa lafa qonnaaf mijatuu fi Alfashagaa jedhamu qotataa turan. Lafti kun garuu kiyya jechuun Sudaan ni himti. Waggaa tokko dura waraanni Tigraay keessatti yeroo jalqabe waraanni Itoophiyaa lafa kana gadhiisuun lolaaf socho'u hordofeeti waraanni Sudaan bakkicha kan to'ate. Hariiroon biyyoota lamaanii keessumaa erga Itoophiyaan hidha Abbayyaa bishaaniin guuttee fi muddamni daangaa gubbaa dhalatee as hammaateera. Sanbata miidiyaa Isaa TVtti kan dubbatan Itaamaajoor Shuumiin waraana Itoophiyaa Jeneraal Biraanuu Juulaa, Itoophiyaan rakkoon waldhabdee daangaa karaa nagaa akka furamu akka fedhii qabduu fi waraanni isaanii fedhii lola Sudaan akka hin qabne himuun, ta'us finciltoota Tigraayiif Sudaan da'oo kenniteetti jechuun himataniiru. Pireezidaantiin Afrikaa Kibbaa Siriil Raamafoosaan sababa gosa vaayirasii COVID-19 haaraa Omikron jedhamuun biyya isaaniitti argame walqabatee dhorka imalaa biyyattii fi biyyoota ollaa irratti fudhatame balaaleffataniiru. Biyyoonni akka UK, Gamtaa Awurooppaa fi Ameerikaan kanneen dhorkaa imalaa ka'an keessatti kan argaman yoo ta'u, gosti vaayirasichaa Omikron jedhamu kun gosa baay'ee yaaddeessaadhas jedhameera. Eeliyaas Mulugeessaa gabaasa dabalataa qaba. Gosti koronaa vaayirasii haaraa Omikron jedhamu kun jalqaba baatii kanaatti Afrikaa Kibbaa keessatti argamuun torban darbe Dhaabbata Fayyaa Addunyaatti gabaafame. Gosti vaayirasii haaraa kunis Afrikaa Kibbaa bulchiinsa Haawuteen keessatti torbanoota lamaan darban keessa mul'achuun amma bulchiinsota biyyattii hundatti faca'eef ka'umsa jedhameera. UK keessattis namoonni Omikron kanaan qabaman 9 hanga ammaatti kan argaman yoo ta'u, Poorchugaal keessatti ammoo taphattootaa fi hojjettoota kilaba tokkoo 13 irratti vaayirasiin kun argameera. Ogeessi dhibeewwan daddarbanii Afrikaa Kibbaa Piroofeesar Saliim Abdul Kariim akka jedhanitti, gosti vaayirasichaa haaraa Omikron jedhamu kun gosoota vaayirasichaa kanaan duran turan caalaa mallattoo dhukkubbii addaa agarsiisaa kan jedhu irratti ammatti beekuun akka hin danda'amne himaniiru. Ragaaleen Afrikaa Kibbaa keessatti argaman vaayirasiin haaraa kun mallattoolee dhukkubbii adda ta'e akka hin qabnee fi namoonni hubaman miira fuunfachuu fi dhandhamuu isaanii dhabuu baatanis mallattoon akka dadhabbii cimaa fi rukuttaan onnee ol ka'aa ta'e argamuu isaa ibsaniiru. Namoonni gosa vaayirasii haaraa Omikroon kanaan hubaman talaallii fudhatanis fudhachuu baatanis namoota gosa vaayirasichaa biroon hubaman caalaa dhukkubbii cimaan hubamuu fi hospitaala seenuu isaanii irratti ragaan argamee hin jiru jedhaniiru. Profeesar Saaliim dabaluun Dilbata irraa eegalee biyyoonni 11 ta'an namoota gosa vaayirasii Omikroon kanaan hubaman argachuu isaanii himuun daangaa cufachuun garuu homaa bu'aa hin qabu jedhaniiru. Dhaabbanni fayyaa addunyaas tarkaanfii dhorkaa biyyoonni atattamaan taasisaniif akeekkachiiseera. Tarkaanfii balaa bu'uureffatee fi saayinsaawaa ta'uu qabaata jedheera. Dhaabbatichatti Daayirektarri Afrikaa Matshidiso Moyitii guyyaa Dilbataa akka jedhanitti, Omikroon amma addunyaa bakkeewwan garaagaraatti mul'ateef dhorkaa imalaa Afrikaa irratti xiyyeeffate kaa'uun tokkummaa addunyaa miidha jedhaniiru. Pireezidaantiin Afrikaa Kibbaa Siriil Ramaphosa gama isaaniitiin dhorkaa kaa'ameef bu'uurri saayinsawaa ta'e akka hin jirree fi Afrikaan Kibbaa haala malee loogiin irratti raawwatame jedhan. Itti dabaluunis dhorkaawwan kunneenis facaatii vaayirasichaa ittisuuf kan hin gargaarredhas jedhaniiru. Dhaggeeffattoota keenya, amma immoo odeessaalee addunyaa gaggabaaboon isin biraan ga'a. Daandiin qilleensaa Yuugaandaa kuruphisa nyaataaf qophaa'ee xiyyaara balali'aa jiru keessatti gurguramaa ture dhorkeera. Gochi kun gabaaf jecha imaltoota hokkoraa hin malleef saaxila jechuunis daandiin qilleensaan kun kan hime yoo ta'u, hojjettooti isaa hojii irraa dhorkaman akka jiranis miidiyaaleen biyyattii gabaasaniiru. Lammii Ameerikaa Mizuuriitti sobaan namoota sadii ajjeeseera jedhamuun himatamee hidhaa waggoota 42 booda tibbana gadhiifame Keevin Istiikland jedhamu deeggaruuf namoonni doolaara Ameerikaa miiliyoona 1.5 walitti qabani. Keevin umurii ganna 62tti Kibxata darbe hidhaarraa kan gadhiifame yoo ta'u, umurii ganna 18 yommuu to'annoo jala oolfame irraa kaasee yakka sana hin raawwanne jechuun nama qulqulluu akka ta'e falmataa tureera. Taanzaaniyaatti bulchiinsa walabaa kan taate Zaanzibaar keessatti namoonni foon qocaa summaa'aa sooratan torba du'anii 24 ammoo wal'aansaaf hospitaala galuun gabaafame. Foon qocaa hawaasa qarqara garba Indiyaa jiran biratti beekamaa nyaata beekamaa ta'us, gosti amma namoota balaa kanaaf saaxine gosa summii qabu akka ta'e amanama. Dhaabbata walta'iinsaa biyyoota Afrikaa Bahaa kan ta'e IGAD dorgommii walaloo nagaa qopheesse kan injifate dargaggoon Booranaa addunyaa kanatti nagaan bakka guddaa qaba jechuun BBCtti himeera. Yuunivarsiitii Diillaatti barsiisaa kan ta'e Jaatanii Boonayyaa Goodanaa dorgommii kana injifachuu isaatti guddoo gammaduu isaas dubbata. Kana malees Jaataniin amma dura afaan Oromoon kitaabota lama maxxanseera. Waayila kiyya Eeliyaas Mulgeetaatu dubbise. Badhaasi dhiyoo kanaa nageenya irratti armaan dura ji'a Hagayya keessa 2021 kan dhaabbatii IGAD jedhamu kun karuma peejii isaanii waa'ee nageenya irratti namoota walaloo akkasumallee fiilmiin dandeettii qabanii dorgomsiisee online irratti barreessanii, waan kana irratti namoota walaloo barreessan, namoota fiilmii hojjetan, artii garaagaraatiin footoonis yoo ta'e akka waa'ee nageenya achirratti ibsanii ka jedhu bahee ture. Anilleen liinkii isaanii kana hordofee achirratti hirmaadhe, walaloo waan nageenya kanirra barreesse. Waan kana hin ergee hin jedheeyyu, anilleen irraanfadhee tun taa'e. Deebii gari ji'a afreessoo amma garji shaneessootu deemuu jirru, dhiyeenya kan ammoo imeeliin waan sanirratti injifatanii jirtanii, recognition akkan argattanii jedhu argine. Xiqqaattee guddattu maallaqaa fi waraqaa beekamtiiti wanni waliin jira. Dhaabbatichi kuni deebii akkamii isinii kenne? Inni waan jedhu, kennaa kana beekamtii kan kasan jajjabeessinuuf, namni yeroo ammaan kana nageenyi waan guddoo dansaati, namni ammoo hayima waan nageenya irra yaada akkana qabaachuu waan akka malee guddaati. Kapheenii kan karaa nageenya waan kan gootan waan akka malee jajjabeeffamuu qabu. Akka biyya kanaatti ammoo namni biyya keenya kun waan akkanaatu irratti hirmaatu yeroo hedduu mul'atu. Kanaaf wanni kun waan jajjabeeffamuu qabaati. Isaan nama mataa karaa hawaan kana biyyatti san keessaa tolcheedhani. Walaloon isin dhiyeessitan kuni haala biyya keessa jiruun wajjin wal qabsiistanii hagam barbaachisaadha jettanii yaaddu? Biyya Afrikaa yookaan Itoophiyaa yookaan Oromiyaa akkas keessaa diqqeessee hin jedhu walaloo walitti qaba. Duuniyaan tuni namallee ta'e uumama dhibiillee ta'e cufaafiyyuu nagaan malee. Nu ammoo ilmeen nama nagaa kan nama qofaaniti ka bineensaallee eeguu fi dirqam qabnaa. Waan waaqi nu kennee jira jechuudha. Kanaaf walaloo xiyyaa achi keessatti akka nageenyi uumamaaf dhala namaatiif barbaachisaa waan akkasiiti. Kanaafuu akkas jechuun eegee addunyaayyuu dubbatte Afrikaallee ta'ee biyya ta'ee achi keessatti hin hammatamti jechuudha. Mee muraasa keessaa nu jechuu dandeettu? Black and white. Oh, for another color, the creature is unique. For all the creation, this is the life, to live the life in the world better. Gartee gurraachaaf adii jidduu yoo fedha bifa takka uumame seen takka uumamoota cufaafu nageenyi jireenna jireenyi dansa jiraachuuf nagaa jabeessaa duuniyaa maraa keessaa jedhe. Ulfaadhu galatoomi. Galata qabdani. Ayyee ayyee. Odeessa keenya xumuraan ammoo oduun ispoortiin sinitti hima. Dorgommiin Piriimer Liigii Ingilizii guyyoota dhuma torbee kaleessaa fi dheengadda taphatamaniiru. Taphoonni gariin haalli qilleensaa hamaa fi cabbiin utuma bu'uu gaggeeffamanis sababuma kanaan taphni haqamees tureera. Eeliyaas Mulugeeta. Dorgommiin kubbaa miilaa guyyaadha guyyaatti wantoota hin eegamne keessummeessuu fi si'oominaan eegamu Pirimeer Liigiin Ingiliiz guyyoota dhuma torbee darbanii irrattis taphatameera. Tapha jalqabaa sanbataan Arsenaal Niwukaastil keessummeessuun 2-0 injifateera. Liigichaan sadarkaa sadaffaarra kan taa'e Liverpool ga'umsa gaarii agarsiisaa kan jiru wayita ta'u dirree Saanfiild irratti Saawuzaamtan keessummeessuun 4-0 injifateera. Taphoonni gurguddoon kaan guyyaa dilbataa kan taphataman hoggaa ta'u guyyaa kanatti haalli qilleensaa haalaan jijjiiramuun taphoonni garri caalan cabbiin otuma bu'uu gaggeeffamaniiru. Taphni Barnilee fi Tottenham garuu cabbiin cimuu isaatiin guyyaa biraaf dabarfameera. Haala hin eegamneen kilabni barana Pirimeer Liigitti ol guddate Brentford Evertoniin 1-0 kan moote wayita ta'u Leicester City ammoo Watfordiin 4-2 injifateera. Taphoonni haalaan eegamaa turan biroon ammoo Manchester City fi West Ham United walitti fidaniiru. Tapha kanaan Man Cityin 2-1 mo'achuun qabxii 29 sadarkaa lammaffaarra taa'eera. Taphni si'oominaan eegamaa ture kadhibee ammoo Chelsea fi Man United walitti fideera. Tapha Stamford Bridgetti taphatame kanaan leenjisaa isaa kan gaggeesse Man United leenjisaa yeroo haaraan durfamaa dirree galuun qabxii qooddatee ba'uu danda'eera. Taphichis 1-1 walqixa xumurameera. Chelsean qabxii 30 liigicha dursaa kan jiru waggaa ta'u Man United ammoo 8ffaarra taa'eera. Egaan dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenya galgala kanaaf qixeeffanne kanumaan xumurreerra. Saganticha kan qopheesse Eeliyaas Mulugeetaa kan isiniif dhiyeesse immoo Ana Firaafoolii Dhugaasaadha. Sagantaa wal fakkaataan boru walitti deebina. Nagaan bulaa. Ashama kabajamtoota daawwattoota keenya warreen chaanala yuutuubii baaraa ta'an chaanala keenya laayik, sheer, sabskiraayib godhuun hordofaa jecha akkasuma oduu guyyaarraa qabannee jirra. Akkuma beekamu waraanni WBOdhaa fi TPLF injifannoo boonsaa galmeessaa jiru. Haaluma kanaan karaa Finfinneedhaa gulufaa jiru. Magaalaa Finfinneerraa kiiloomeetira waa xiqqoo tola fakkaata. Abiyyi riphee lolaa ta'ee fi gaara keessa badee jira.